وسدي وسدي جت تلعب كده وسدي والكمان كايدا أكان كايدي كاليسا أرافي بورو جرين سدين سد سدين كيس سدين كيس كم تكوفي سوديما كم ترى أنا نبي كم نه أرا موتما ويانه تركا كم جرين موتما ويانه وانوكا ديدما كم تفتشو فيتي كراني سيرة ديمو برباتو لي كراموكا ديدما رلوفتي كراك نرتروف مانغو سياسا كابينيا وران سرطي لاتي تيكبال لافي دي كرسا انغو تا دنيا كابدي كانكو فسونتاني انجام بران اسي كابتو لجرا كونيس دردد بيفيكا وغنو تبكا اسي كاسو برباداني سرطي بيه كودا كانت تكر كرمتي هذا دلتكنا تواجو جراكا كجرتو اسنو ورقا وانجر تنيف كيس ديمون برباتو ويانا رات غافين كاسو دندين نوجرات Kalisat debu lakisani wang boruto
uumuu feessa kanallee gochuun ni danda'amu warri jedhan waan isaan lafarratti mul'isuu danda'antu murteessuu jira. Kanatti aansee haala amma yeroo amma Itoophiyaa keessatti deemaa jiru keessa kan dagachuu hin dandeenye sochii musliimoota Itoophiyaati. Qabsoon isaa waggaa lamaaf gochaa turan qabsoo haqaati. Mirgi amantii mirgoota dimokiraasii keessaa tokko waan ta'eef qabsoo deeggarsa keenya hundaa argachuu qabu. Wareegamni isaan mirga kana kabachiisuu kanfalanis wareegama guddaadha. Roorroo guddaa irraan keessamaa osoo jiru daandii qabsoo, daandii nagaa fi dadaa qabatanii irra ciccanii qabsoo fuulduraatiifis fakkeenya ta'uun isaanii waan boru seenaa keessatti bakka qabaatu hidhee fudhadha. Haa ta'u malee qabsoon kun bifa kanaan kophaa isaatti jijjiirraa sirnaa argamsiisuu ni danda'amu hin danda'u jedhanii ol gaafachuun barbaachisaa fi yeroollee natti fakkaata. Kanarratti waan jechuu dandeenyu gaaffiin kun gaaffii dimokiraasii keessaa tokko ta'ullee haga ammaatti uummattoota amantii biraa hordofan of cinaatti ta'ee waliin hiriirsuu hin dandeenye. Sochiin kun gara sochii dimokiraasii waliigalaatti waan hin jijjiiraminiif wayyaaneen qopheessitee itti duudhaa jirti. Kanarraa kan ka'e haalli kun jijjiiramuu yoo baate sochiin kun gidaara tuqee dhaaminaa jedhanii kanneen yaadda'u eegalan jiru jechuudha. Kanneen adeemsi sochii kanaa ta'ee tarkaanfii wayyaanee fudhachaa jirtu biyyattii eessa keessa jedhanii sodaan itti buleessi hin dhabaman. Carraa yookaan tooftaa wayyaanee ta'ee yeroo cufa humnoonni isii dura dhaabbatan tokko tokkoon wal'aansoo isii qabu. Sochiin akkasii haleellaaf saaxi lamaadha. Sochii akkasii qopheessuun wayyaaneen sochii akkasii qopheessuun har'a geette. Akkuma qabsoo Oromoo uummattoota Itoophiyaa fi addunyaa biratti bulbuu nama nyaatu fakkistee dhiyeessutti milkooftee ammallee sochii kana bifa saniin dhiyeessutti milkooftu jedhanii afaan guutanii dubbachuu nama dhiba jechuudha. Itoophiyaan biyya saboota fi uummattoonni amantii adda addaa hordofan keessa jiraatan ta'uun kanaaf karaa bana. Wayyaaneen nama wal dura dhaabuun umrii dheereffachuu irratti muuxannoo guddaa waan qabduuf haala kana sirriitti xiinxalanii ilaaluu barbaachisa jechuudha. Xiinxalli gabaabaan ani armaan olitti dhiyeesse kun waan nama agarsiisu tokko qaba. Innis Itoophiyaa bakka amma jirtu irraa fuudhanii akka fuuldura tarkaanfattu bakka kaleessi turtetti akka hin deebine gochuun sochii dimokiraasii bal'aa gaafata. Qabsoo kana mooraa Oromoo keessatti daangeessuun akkuma hin danda'amne akkuma fafa qabu mooraa Islaamaa yookaan Kiristaanaa keessatti daangeessuunis wayyaanee faayidaa kenna. Sochiin dimokiraasii kan rakkinoota biyyattii akka sabaritti saamsanii qaban irraa futtaasee siyaasaa Itoophiyaa fuulduratti tarkaanfachiisu ta'uuf sammuun isaa, qaamni isaa, qalbiin isaa uummata keessatti biyya keessatti ta'uu irra jiraatedha. Kanaaf gaafin bu'uuraa haalli maal fakkaata, haalli Itoophiyaa maal fakkaata osoo hin taane nu maal fakkaannaadha. Nu maal ta'uu qabna? Kanarratti jaallan kiyya lamaan bal'inaan waan isiniif ibsuuf qophaa'anii eeggataniif waan na dhageeffataniif ulfaadha jechaa isaaniif dabaree dabarsa. Galatoomaa.